Arraas nyaadhamee hawaaslumaan kilaba kana deeggaruu baadhe maaliif hin murasa? Gizeen allaale qofa, gizeen allaale qofa kilabni koo kan nyaadhamu. Way Arsenal. Beetingiin koo maallaqa kiyyoo fixee yaa. Maal qaba silaa Siitii deeggaree yaa nagaya ganama. Kilaba kana wallaahi numaan itti deeggara. Arsenal moo? Arsenal sadii ni qaba. Itti gaa hogguu akkumaan nyaadhametti. Arsenal waliin maan hin daggafne. Liverpool, Liverpool, Liverpool barana ta Liverpool malee. Maal irrallee tasuma teessee hiraarta isaa? Sa'a keenyu si dubbisee miidhee taarsi naannoo si deedeemne. Eenyu si yaame obboleetti? Deem, deem duraa deem. Deem, taarsi naannoo si deeti. Tun Arsenal lama maal godhatti isa? Maal haasuuti isa? Liverpool malee hin taane. Yaa akhi, Arsenal tana silaan. Haqus Arsenal tana hoo. Awwa dhufte. Awwa dhufte. Awwa naa dhufte. Mee taa'i. Maaliif Maanchister United takka dirree dawaa tana bakka gisee kubbaa taphatu ilaaltee ni beektaa akka namaa? Ati dalagaan ta'e waan biraati. Beetingii giraan jee maallaqaan itti nyaadhaaf taa'e. Har'a Arsenaal kana waan Arsenaal na goote mana dhiisi mee haa. Ariif ispoortii etteetuma maallaqa kee ala gagguuruu jirta. Suwaaba irraan argattu sadaqaa miti. Waan kana yoo Kophee tana maal ni bita? Ariif ispoortii ni bita abbi. Beeyta beeytu dirree kanamaa fi bunnaa natti baattu maal ishee kana? Dirree dawaa tana, magaalaa dirree dawaa tana warri bakka bu'ee taphatu ni jira. Sana mee na caqase. Mee dirree dawaa tana keessa mee waan nu fakkaata akka waan gootan ni qabdeen waan gumaa. Hanqa waan nu fakkaata gootanitti an Arsenaal keenaa baasu sin jaabbi. Ariif ispoortii sila hanqarraa qabdee abbi akkana jirtuun sin jaara. Saayiba Ammaan inni famous. Alaa soosa. Ariif ispoortii kana qoyi meeqa muratta guyyatti? Qarshii 5 mureetii 3000 galchaa abbi, 3000. Asuma taa'e hawwan hin nyaadhame garuu. Guyyaa meeqa yaaddatte? Naamuri yoo. Dadhabdee laalta. Aboo adeero, ani bar nasiibni Biizinasa kiyya. guddaa bar, biizinasa guddaa. Arraba irraa hin rifeensa qaba, waan akkana takka muradhu Maal qabu. taate isa? Miti. Masa keessa naa fidde? Way sii fidee. Haati feetu sanii sii fide haadhati. Mee naa kan hima abbaa fuudhu. Abshira, abshira. Itti seenu. Ta Arsenaal qofa malee ati waan akkana jala deemtu. Tanaafin tana qabadha haa. Abbii laal. Warra tujaaraati. Siinjee. Hin jiru an tana jala seenu. Riskii akkanaatti kan hin barbaadu jiru. Arsenaalii miti. Arsenaal xiyyarbiin gamanaan naan aggadee. Dhaabbadhu, anaa si garsiisa. Aboo tunum na keetii mi dhaabbadhu. Anaa si garsiisa. Paastaa ati jaalattu sanuu gadiriyaan sii fide laal. Hai. Waan humna keetii olii abbii aboo dhaabbadhu. Ati bar waan bareedaa hunda osuma laaltuuti. Akkana maaliin beekaa fi Arsenaal kiyya qabadhu kun humna kiyya. Arsenaalis waancaa osuma kan laaluuti amatu waancaan akkana biraan kuta. Atiis osuma dhadhaa ture. Riskii bareedduu osoo. Waancaa kana jalaan deemnaa hin jirtu. Ilmaan gandaa isin gidaara kiyya kana jala teessanii namoo aanarraa bitu lalakkafina. Miciyyoon intala warra tujjaaraati paastaa malee hin nyaattu. Magaalaa kiyya ka paastaatis. Mii dadhabee bar humna kiyya wal ta'ee jira. Ati dubbadhu saayiba kana. Deeggaru. Maaliin godha duba? Dadhabee bar humni dadhabeetiin jira. Akkamiin godhame? Miciyyoon innaa qananii keessa intala tujjaaraati paastaa malee hin nyaattu. Paastaadha. Ee. Paastaa malee nyaattu. Paastaa malee hin nyaattu. Kana naadii isaanaa beela. Magaalaa paastaa irraan balleessina. Dhagee si garsiisa. Humna kiyyaa ol ta'ee sin jira. As jala teessanii nama Hoggootiin lakkafina. itti. Yaa haaliqa kiyya, kutee gaa kun laal kutee ummii. Eetu dubbadhu saayiba kee kana. Yaadama dameetoo bal'oo, yaadama dameetoo bal'oo, yaadama dameetoo bal'oo, beesine eeggada yaatalo. Tiifu ganda rooba magaala dureetiin meenu achi baana matoo bilii korreetti. Eula, saka ish. Et. Sut. Akkami nagaya? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Ani itti gaafatamaa dhimma paastaatii fi dhimma nyaata qulqulluu hojjechuuti. Mana keessan kana namni paastaa bareedaa gartee nyaatu ni jira jedhaniitiin odeeffannoodhaan isin bira dhufe. Kanaafuu micciyoo teessanii fi paastaa mi'aawaa harki kiyyaa akka halaawaatti. Dhiisa amma qoy. Isaa dhufte. Eessaa dhufte? Haye. Afaan keenya kana loqota kana haasawaa atuu eessaa dhufte isin hin jenne? Atuu eessaa dhufte? Koot. Gaaddisa tana jala ta'e. As jala taa'u? Eessaa dhuftee naan jette? La. Dhaga'i. Akka ormaa qotadhee, akka ormaa qotiyyoon talleen hin qabaa, akka ormaa abbaa mana bareedaati citaa bareedaa. Garuu citaa qorqoorrootti jijjiirraa jedheeti. Ay burree, burrees, daalachaas, qotiyyoo xindii tokkicha gurguree ofumarra taa'e baay'eedha. Haasofte ofumarra taa'e. Gurguree biyya Jibuutii san deema jedhee xindii takkitti xiyya gurguradhee biyya Jibuutiin deema jedhee. Jibuutii boodan karaa biyya Arabaa deemuuf. Ogguu kaan baharumti naa nyaatu jedhee manni tun cituma taate qorqoorroo taatu jedhee. Warra keessan irraa jijjiiruudhaaf. Ta'ee an akka keetii gameessa afaan dammaa kun dhufee sii darba qotiyyoo xindii takkaan hin taa'ini xindii afur godhatta mana qorqoorrooti ijaarta kan isin geessaa nama baay'een geessa naan jedhe. Dallaalli? Dallaalli? Atuu isanatti fakkaatta. Adeeroo dhaabbu dhufeen ani hojjetaa paastaati. Intala teessaniin tajaajilu as dhufe seenaa naaf. Kuusaa kiyya dhagahi. Eewu maqaan kee garuu? Ani maqaan kiyya Doktara Paastaati Bashicha naan jechuu ni dandeessa. Bashicha? Arraba otoo biyya keenyaati. Bashicha? Bashicha. Dhaqeen timee dhufa na duuban deemin kaa. Si duuban deema asumaan taa'ee si eegaa deema. Asin na eegi. Hin deemu si jalaa deema. Abaa Ahmad. Oo gotaadhee kiyya. Mucattii wayii paastaan dalagaa mana dillaalatirraa irraa dhufte. Paastaa ajaa'ibaan dalagaa Finfinneetti dalagee akkin itti dalagee hin jiru. Asuma raas hoteelii kanattuu dalagee tanii amma dalagaa irraa bahee amma dallaalli na ergeetti. Naqumoo. Daa'imtittiin xiyyaararraa goddaamaa jira. Nama naa dalagu barbaadaan jira duraanuu. Si dhabdadhaa barate. Deemi ol naa naqime. Haa na huqqattuu takka waliin naqaa. Ol naa naqime deemi. Aboo kiyyaan Suudiin deema jee Suudiitti fakkeessa miskiinticha. Micoo ajaa'ibaa tana biraa inni Suudii deema. Ee itti maqaan? Ana maqaa kiyya moo? Ani maqaan kiyya intarnaashinaal Bashicha. Dhuguma Bashichuma fakkaatta'u. Hot. Laal. Na tumuu deemtaasa? Laal akka kiyyaa amala sirreeffadhu. Micoon qanxuudha. Paastaa dalagnaaniif. Laal ta paastaadha. Paastaan an hojjedhu harkasiitii hojii nyaatti. Warris nama gameeyyiiwwan adaragee. Paastaa san garuu ana. Atis qammastu haa. Ulaa tana gadi hin baatu naan jettanii agarta. Ana adara. Abaa Ahmad. Oo. Kana immoo. Fiddeena. Baabaa nagaa. Abbaa Maamad. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Fayyaami. Nagaa. Nagaa jirtu. Nagaami. Nagaa. Alhamdulillah. Shukrii dhagaa. Ani Ililli hoteeliin hojjechaa ture. Ayyee. Soodarees hojjedheetiin jira. Ayyee. Akkasumas ni jiraami intarnaashinaala hoteela gurguddaa magaalaa Itoophiyaa tana keessa jiru hedduu shaaraatanii takka illee nan dabarre. Ayyee. So dallaallee mana kiyya dhufeetiin kadhatee intala abbaa maamma takka paastaa malee hin nyaattu paastaadhaanaanis piroofeeshinaala paastaa fayyadamee hogguu takka dhandhame asii afeerraan gurguddaan gaafa Jarmanii fi Firaans jiranillee achirraa na yaamani. Ayyee. Kanaaf paastaa qulqulleessee hojjechuudhaaf if qopheessee hojii agartee biizii na godhu hedduu dhiiseetiin isin bira dhufee so carraa hojiidhaa akka naa uumtaniif isin bira dhufe. Si kan ilmi kiyya baanu. Oo, way ilmoon kiyya narraa godda'amaa jira. Baasaa nama na dalagu dhabeen jira. Baga naa dhuftee galatoom. Kanaafuu miqiyyoo teessaniif yooniin hogguta akka paastaa godhe mana kana hin bahin jettee akka na hambistu abdiin qaba. Dura afaaniin haasa'uu kiyya dura hojiidhaaniin isin garsiisuu fedha. Baay'ee gaarii. Maqaan kee eenyu naan jettee mucaa kiyya? Maqaan kiyya ani gartee ummaan tiyya jaalalaan kana yaamtuun anuma naan jedha. Ayyee ati dhugaan anuma. Anuma naan jedhani. Ayyee. Gaagarni jiraami ati waan abbaa mammattaatiif waan isa kabaju anuma naan jettu bareedaadha. Taate gaa marabba. Anuma gaa. Atis gaa egaa naa dhufte. Mee mana kana seeni. Haati maama kiyyaa mana kana jirti. Dubbisi mee seeni. Ayyee seeneetiin dubbisaa abshir baabaa. Dubbisi seeni mee. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Marhaba man nagayami. Fayyada. Fayyuma. Ani isumaan ja'ama. Maqaan kiyya isuma naan ja'ani. Ilma nyaataa kanaan illee eebbifame. Sheefa hoteela gurguddaa keessa hojjedhee muuxannoo qaba. Intalli keessan dallaaltichi akkana himetti paastaa nama dalaguuf akka barbaadan na hime. Ni barbaanna yaa nama baasaa birintatti kiyya paastaa malee feetu. Ammoo likkinni goota ilmeenyutu naan jette ayi. Ani maqaan kiyya isuma naan jetti ummaan tiyya gisee na yaamtu. Paastuma orjinaala sanumaan dalaga isuma san. Waraqaa baaran san ni qabda? Ni qaba waraqaa ittiin eebbifameetiin jira. Yaa boonaa godhiif gamee taramatti jira. Namuma paastaa qaceelloo godhuuf hin dhabee rabbi sodaadhu. Kanarra dhiisitu dalagaan tiyya. Atiis ta damoosaa narra dhiisi ilma kiyya. Harka kiyyaan dalageeti eega dhandhamtanii ilaaltan. Gaafa san booda kafaltii naa kafaltan. Bakka taate ilma kiyya. Ilmuma tiyya kana narraa gammachiisi mee nyaata isin feetu godhiif ilma. Hin godhaaf. Kafalchiisin dhibin. Sin dhibin ta'a. Abshirummaa. Mee achi jirtiiti mana san dhageeti mee maal si godha jini himiif mee gumaa eegale dalagaa ta'e. Kunnoo ammaan irra faayida. Haa mee deemi yaa ilma kiyya. Ayyee. Ayyee akkam ooltan? Nagaa. Fayyaadha. Ililli sin jaanii? Ililli dee. Okay, ani sheefa. You know, nyaata akka gaariitti godhu beeka. Hai, dhalaan biyyarraa dhabamtee ammas dhiira dhuftee galtanii? Dhalaan paastaa gosa addunyaarra dhabamtee? Nyaata godhuudhaaf dhalaa fi dhiirri saalli hin daangessu. Nyaata harkaatu daangeessa, ogummaatu daangeessa. Ani sheefa paastaa naan jedha maqaan kiyyaa. Nyaata mi'aawaa akkaan gartee godhee si dhandhamsiisee dheebuu teeta paastaadhaa sirraa furuu abdiin qaba. Godheetiin si garsiisa. Hayyee hayyee mee amma daddarbiteen godhi. Awlaadaan asii. Dafi dafi amma amma na keessa hawwuun jirti. Abshir. Paastaa bareedaa kan qulqulluu Hedduu akkanarraa gammaddu abdiin qaba. Hojiidhaan wal madaalla. Daddafi daddafi. Hayyee. Ay paastaa. Qalliin isaa kanarraa paastaa jaanii moo paastaa san godhuu beekaa. Mee numa laallamee haa godhu. Akkasi kaara maamma. Akkasi gurbaa kan. Hiree gaarii rabbi haa kennuufi du'aa goonee fiite bakka gaarii rabbi haa kennu. Maasha Allah. Bakka dhiqii haadha maama dibis. Guddadhu. Nyaanni gaajanni bareedamee dadhabnee ilaalaa. Bakka dhaabi. Isinii fi yaadi qabdu sirra xiqqoodha. Haadha keenyaa miti kun hin jiru haadha keenya keessa. Dhiqadhu ture. Haa boobaastaan bareeda jeeti. Waaw. Godhee paastaa akka jiru. Ni mi'aawa jeeti. Mi'aa gartee gubbaa. Bismillaahi manaa jaalala. Naa dhugaa jiru mi'aa feetu katte. Baastaan itti tolee isa olillee godhatu. Hoonaa gudeeti yoo hoonaa yoo Suutumee dhunni oduu qaamuma si guddaa malee laagaa si xiqqoodha gudeeti. Xiqquma xiqqoodha nyaataa jiru ni quufta. Ni quufta ni mi'aawa gurbaa ittiin idaaf deemoosaan inni jeen kan naafe. Deemin qabanaa kanarraa gurbaa kun. Deemin. Hin deemu kanaa dalagu. Hin goddaamtu kana ilmoon xiyyanarraa. Anuma. Oo Abbaa Maamad. Hayyee mi'aawa jee paastaa kun. Nyaanni siif ta'ee mi'a akka gaariitti. Wannummaan hin duraan barbaadu. Haya. Akkasin laal. Haya. Ganaa eegatu. Haya. Mana kanaan irra hin deemtu. Hayyee. Naaf goota ganaa fi. Damooza siifin ida. Hayyee. Ilmuma tiyya kana irraa gammachiifna. Haya. Taayaa jiru. Ilmaan si godhata. Ililli nyaanni siif ta'ee mi? Hedduu. Hayyee. Abshir hayyee. Isinarraa gamnaan waan takka hin barbaadu anis. Hayyee. Mana kanaan irra hin deemtu. Abshir. Ilma si godhannaa jiru. Hayyee. Yes. Soodaan kunis asumaaniin galgala. Asumaa fadheetiin galgala asiin seenaa. Yes. Hayyoon xiyya galmannaa geessee nyaanni xiyya ta'eefii jira jechuudha. Saahibni xiyya ariif ispoortii beetingii maaree. Laal anuma. Kootu. Oo baba. Kootu dalagaa galgalaa kana dhiisinarraa dadhabdee jirta. Aya. Kootu naa rafine. Hayyee. Asumaan rafa. Asumaan rafa. Asumaan rafa. Kootu meena. Hayyee. Rafna. Ifin daraariin habshir. Allah pasta no kamse Allah. Pasta duraan humna alfittiin guddisin jeeni bartanaaf manaa mangaatee kana walitti mana kan haa iyyitutti dhiisanii rafa. Caayaa teessisee. Gartaa mucaa ta'e tana. Mucaa ta'e tana gartaa. Haa ilaalime. Haalli si qunnatti hin tolu. Waamaan taane nurraa sabbaa maamil. Akka isiin dhawachaa deemtu nagartu. Akkam daawwatti. Ajaa'iba. Wayi ati nurraa maal taate? Haa ilaalime. Haalli si natti hin tolu mucaa tanaarra. Gisee dargaggeessaa akkanumaadhis mucayyoon kara durummaa deemu jirti. Haala duriin addaarra. Wayyaa rabbii. Haala dur keessa hin jirtu ka'in alaal. Uumaan taane siin jabaa. Ka'in alaal yaadama. Sana hin argaami waan cufa tuttufaa deemtii bal'aal. Deemiin alaalime. Haalli si qunnatti hin tolu har'a. Sajaarsi maal jaa singigoo qabe haboo wallee. Aboon alaali deemi. Ijoollee zabanaati ilaal. Injiru dhis wanni ati wadheessu awuzi billaaf shayxaana firraa naari. Mee deemiin alaaleet. Wayi. Anaaf beekaami. Ajaa'iba. Ayyuu maal taate mee naa mi'aa guteeti jedhan dhoysini. Maaluma taate ayyuu? Abbee otuma lakkiin. Abbee. Ni sodaadha. Maal sodaattaa iyyuu mee naa himi kaa. Aniin tun haadha teetii mormii siin dhalee maamaatiyya. Mee naa himi kaa iyyuu. Namni gurbaa nyaata dalagu san ka dheengaddaa san gurbaa saniitu dheengadda foddaan seenee lafa nuti na qabee. Tumamoo. Gurbuma dheengadda nyaataan godha jee ummaa jee nafra dhaabbate san. Isa. Haya. Lafa na qabee ummaa lafa na qabe kaawwata. Hai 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 hai. Kanaaf achi tuttu wayi kasaara kasaara beenu dhageewwan dhiisuu ayyoo kammaa. Baabaa paastaan lafa na qabee hafuura na cite hafuura wanta na jee osoo hin jooni maa suutatti liqimsin naan jee kanuma inni natti ergee na fakkaate yoo saniif. Ooyee naa beekaafi. Ooyee kana baalagee. Baalagee haayibalii qabne kana naa beekaafi qofa. Abbaa Mahammad. Oo haadha Mahammad. Sin je dhumne. Nyaateetu dhuguma. Hayyee. Kasaarreen sin je gurbaan gudii nu godhe gudii. Gurbaan gudii nu godhe. Tanii nan juutanuma kunoo. Nunan beekne gurbaan. Hiikati. Gudii nu godhe gurbaan. Mee. Mee kamuma taana jala. Mahammad. Duraanuu sii meemeen. Haa godhe anuma laal. Isumaan si je. Isuma nu salphise nu salphaan. Duraanuu sii meemi. Naa himteeti. Kalas. Naatu fudhatni malee naa himte. Duraanii si himina didde. Naa himte wayi naa himte naa himte. Hiikati. Si meemi. Naa himte. Hiikati. Deemi si je. Si naa. Ani silaa manuma eega'u. Eegi ulaan. Eegi mana taa'i. Eegi. Irra nyaattee jira nyaattee jira. Oo gandi maal keessa? Mamma mukaa maal ta'an bakka. Akkana godhe anuma. Isumaan jedhe. Ilmaaliyyi kootu mee. Abbaa Mahammad haadha Mahammad maal taatan maal taatan? Anuma ni beektanii anumaatu intala kiyya garaa godha laala. Atuma. Ililli ni beektanii? Atuma godhe. La ilaha illallah. Atuma godhe. Isumaan godhe. Isuma godhe. Abbaa Mahammad haadha Mahammad maal odeessa? Maal Anuma akkana Isumaan godhe siin jeboo. Maal goote ati abbaa Mahammad? Ililli ati goote. Isumaan godhe isaa godhe siin jeboo. Akkamitti abbaa Mahammad? Qabdee naa fiduu qabda amma. Haadha Mahammad maal haasofte? Kunnoo qabee miingaa. Anuma anuma. Baanu isan baanu isan. Eenyu qabatu? Anuma qabii naa fidi. Dubbii nurraa fuudhi dura. Maal taate? Anuma qabii naa fidi. Caqasaa mee haadha Mahammad. Isaan jeboo. Meena caqasaa. Caqasaa na caqasaa. Kararra jira nama mee abbaa Mahammad na dhagaye. Kararra jira ol seennee. Bar intala tiyya moo. Mee kottaa seennee. Manuma keessaa nu Mee seennee haasofne. Mana keessaa nu deeme. Haadha Mahammad deema. Bar anuma anuma laal. Nadii simee. Haadha Mahammad deema mee deema. Abbaa Mahammad deema. Mee nadii yaaboo. Soo jarri maal haasofsa? Anuma intala tiyya godhe egaa abbaa Mahammad. Soo jarri maal jarra? Haadha Mahammad abbaa Mahammad waan alatti ittiin sammee amma mee mana keessa na hubachiisaa mee maal jetta mee maal jetta. Wanni niin jechuun jira. Intala tiyya ililliin beektu. Ni beekasa. Ni beektaa mee? Ni beeka. Ilillii san anumaatu garaa godhe. Saalattis akka ta'e ammaan sitte maal taatan awoon qamaane irraa. Anumaan jafa akkana godhe kun. Waa isa jedhanii sana. Mee ililliin hin jirtu mana kana. Ni jirti. Ililliin ni jirti. Mee ililliin na yaama ililliin na yaama ishee akkuma jaadin qabdu walleen. Mee ililliin na yaama ililliin. Nuti fayyee qabne boonuu dhageessa dubbii fi nuti uffattee boo. Lakki haadha Mahammad ililliin na yaama mee. Nu dhageeffadhu haa dubbii. Ni jirti isiinis kunoo mana. Ni jirti kunoo yaami yaa. Deemi yaami haadha Mahammad. Ililli. Kootu. Kootu tafi. Koomee walii galuu dadhabnee kun duraan inni dhaga'u jee kun mucaa. Anumaatu hoggaa kana godhe. Nyaata naagootaaf jeeqaniin ayyaame. Ililli dhaga'ame ayyaame. Wanni dhaga'u kun dhugaadha ati gara godhatte. Akkam. Paastaa dalagu sanirra. Ajaa'ibuma na qabate bira. Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa? Paastaa. Foddaan seeneeti lafa na qabate. Paastaa jette? Akkam ati abbaa Mahammad anuma jetta ati immoo isuma jetta ati paastaa jetta saboo gaddiina ana maraachuu feetanii isin. Mee qooya qooya mooraa kana keessa namni biraan jiru isin malee namni biraan jiru. Kunoo namicha keenya kana gaafa aboota hadde mee koo afaan itti wallaalle gurbaa kana mee koo. Kootu mee. Mee gurbaa afaan walii wallaalle. Afaan namaa tun beeku. Afaan namaa beeku. Aboota hadde mooraa tana keessa namni biraa eenyu dhufee beeka mana kana keessa. Eenyu? Dhufee beeku. Eenyu dhufe? Dallaalaa akkana shawwade tokko maqaasaa fakkaataa. Bashicha ka. Gurbicha nyaata godhu sammoo. Een paastaan dalagaa mana dallaalatiin fedhee nama manas kana seene sun bashicha maqaan. Atiin maqaa eenyu siin jee? Bashicha. Atiin eenyu siin jee maqaa? Paastaa naan jee. Atiin hoo haadha Barna qabattee. Isuma naan jee boo. Deeroo atoon eenyu siin jee? Ana anuma naan jee. Hattichi kuduraa na hatee kutee bara. Naa qabaasoon juutiin ol deebi'e amma. Nu hundaafuu maqaa adda addaa nu hime jechuudha amma gurbaan kun. Hiire. Ajaa'iba nutti taphatee kam. Ba abbaa maamad dhagee. Kun gurbaan kalafee isaa barbaadanii deemaa mee giseen gurbaa keessa barbaadadha yeroo. Ana qabee morma isaa qabee. Haadha Mahammad ani ilaal as nuuroon noore abbaan Mahammad deebisee ilaal. Anatu dhaqee ilaal bashicha laal laal mata. Taayitiin midhaan kiyya galfadha za'a tana ifiifuu na barbaaduun dhaban manni akka ajaa'ibattiin irraa tolche miciyyoon beelanii mattu amatti akka. Anumatti anumami anumami kot anatti taphatta. What? Lal, mancaasni agartaami. Abbaan Mahammad, abbaan Mahammad kiyyaa nama safaaxaadhaan nama heelleessitti fakkaate. Ammaan kan akka hantuuta bashaan gosa baasetti rarraasee fidela. Akka fiigu sana fidee. Amma fidela jeena jaarsi kiyya. Jeena sanyii mootii. Jeenummaa isaa haarumaan laalaa waan hafe. Assalaamu alaikum. Kunoo fidee gaafoo. Kunoo laal. Fidee. Fidee. Kunoo laal. Alhamdulillah. Aboo gataa. Taayigat. Taayigat. Amma laal. Manni kunis keessa. Manni kunis keessa. Manni kunis keessa. Intala kunoo. Intala sakka kunoo. Hayyee. Ilma si godhanna. Hayyee hayyee. Naamusa qabaadhu. Naamusa qabaadhu. Manni kunis keeti intaltinis keeti nutis warra keeti. Alhamdulillah rabbil alamin. Haa gaawwa rabbiin akkuma fedhe nama milkeessaa biyyo. Walitti si naa geessu. Amiin amiin. Obboleessa biyya. Galata. Fadhe dhageetti. Aboo Osmaan Arsenaal deeggaruu geebaas dhabee intalaas dhabee booda Arsenaal dhiisee jira dirree dhawaatiin deeggara. Ansaayibni kiyya paastaadhaan milkaa'e ani immoo makaroonni milkaa'uu qaba.